Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftootaa fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Oolmaan akkamiidha Ramadaanni akkamitti isin qabee? Guys waan ta'e tokko isinitti himuufan dhufe. Guyyaa hundaa inuma si jalaan dhumatu jechuun keessa waan hin hafnedha. Waan nama kofalchiisiisullee waan nama jibbisiisullee. Yaw Ramadaana kana wal qabate jechuudha. Maayikiin tiyamma ala akka ta'e hin beekun hin hojjettu dhiyeenya kana kaleessa viidiyoo dheeraa tokko waraabeen ture. Isuma sana iyyuu na jalaa badeetiin hin jedhe. Aram kaameraan maal ta'u jiran beekuun. Naa wanti isin ajaa'ibu maal isin fakkaate Ramadaana kanaan wal qabate gochoonni dhiirri hojjettu la hawla wala quwwata illaa billah yaa rabbi nusattar yaa saatir nusattar. Namichoon araba dargaggeessa arabaati. Wallahi isa dhugaa isin himaa jira. Sobaa miti kana nama isinitti himaa jira. Yoo qaldii ta'e qaldiidha jedhee isinitti hima. Yoo dhugaa ta'e dhugaadha jedhee isin himaa jechuudha. Azaa namicha arabaa dargaggeessa arabaati. Taraawiyaa namni kamiyyuu deemee salaata. Dubartiin illee deemtee salaatti, dhiirri illee deemee salaata. Dubartiin dirqama miti mana ishiitti illee salaattuu ni dandeessi. Yeroo taraawiyaa deemanitti namichi dargaggeessi tokko laal karakkate ka cinqame tokko jira. Cinqame gaafa isiniin jedhu maal akka ta'e beektu shamarran meekaappii malee gadi hin baatu. Meekaappii malee bakka tokko dhaqxeen deemtu. Mana barnootaa deemtu meekaappiidha. Iddoo hojii deemtu meekaappiidha. Inni meekaappiin kun dadhabsiisee rakkatee waan godhu dhabee yeroo manni taraawiha salaatu masjiida dubartii seene. Akkami masjiida dubartii seene beektu? Kana gilaapsii harka godhatan jira miti isa diratee kana harka isaa guutuu diratee fuula isaatti niqaaba godhatee ijaaba yookiin jalbiiba isa jedhamu guddicha san godhatee miila isaatti kaalsii godhatee shaffanatee masjiida dhaqe taraawiha dubartii wajjin salaatu jechuudha. Wallahi isa dhugaati. Maaliif soba dubbatti? Maaliif maqaa amantii maaloo gooti manaamin waa'ee amantiitiin wal qabatu dubbachuu barbaade osoo hin taane isa dhugaadha waan argameeru jechaadha. Kaza masjiidan seenee in salaatee namni salaama wal gaafata mitiire masjiida gaafa teessu ollaa kee tataayisan assalaamu alaykum naga keetii fayyaa keetii eessaa dhuftee ati intala eenyuti ilma eenyuti ilma eenyu maal godha masjiida dubartiiti intala eenyuti ta ilma eenyuti jechuun isaanii nafu. Kaza osoma gaafatan iyyuu laalkaa waan hundumaayyuu shaffanatee inni sobee sagaleen isaa kun akkam godhe haasoo bureelaa sagaleen isaa jabaatti. Gornoonni jette kun sagalee akka goromsaan jira mitiire sagaleen goromsaa kun dhagahameetiin hin jedhe. Ana guys sagalee akkasittiin dhagahanii sagalicha dhagahanee naan hin qabame. Qabamee maaluma gootaatummaan eebimmaan akkanaa maali masjiida dubartiitii dhiirri maal dalaga? Waa darbuuf dhufti moo waa nama gochuuf dhufti moo maalidha jedhanii qoratanii intuman akka malee tumamee intumanii gaafatanii ennaan ani yeroo baay'ee niitii fuudhuu barbaada, intala fuudhuu barbaada. Intalli an barbaadu mooyaa anillee barsiisuu danda'a. Online irraallee barachuu dandeetti. Online irraallee mooyaa barachuu dandeetti. Waa'ee mooyaa nan cinqe. Intaluma bareedaa fi bareedduu tan hin taane adda baasuu dadhabe. Sababbii meekaappii irraa kan ka'e, sababbii mikiyaajii irraa kan ka'e bareedduu kan taatee fi bareedduu kan hin ta'in adda baasuu gatii dadhabeef iyyuu masjiida gaafa dhufu namni tokko fuula isaa qulqulluu dhiqatee dhaqa. Macam akka sedhe yaadaan waan isin biraan beekwaan. Keessumaayyuu halkan eegatee taraawiya salaatu eegalee fuula kee nutsuu bishaanii fi saamunaa qofaan dhiqattee bishaan duwwaan lee dhiqattee dirqamaa miti saamunaan dhiqachuu deemtaa malee mikiyaajii makee jettee yookiin meekaappii kaan dibattee as dibattee mucuceessitee hin deemtu machee jedheetan yaada. Inni rakkoon koo kana ani dargaggeessaa fuudhan barbaada. Hundumaayyuu wajjin haasawuyyuu gaafa fuula kee dhiqadhu jedhaniin akka waan dhiirri na dhufee obboleessisii na dhufee natti fakkaata. Intala bareedduun dhabe. Kanaaf dhukadheetiniin intala bareedduu maraxuuf hin dhufe jedhe. Namichi masjiida dubartii seene kazaa intumamee mana hidhaa seensisaniiranii amma mana hidhaa galee jira. Paartituu maal akka ta'e yoo dhageetiniin jedhe isinitti hima shukkisinit jedha ogaa rabbi paartituu. Amma mana hidhaa jira mamnu'a dhorkamaadha waan ta'eef masjiida dubartii seenuun hin danda'amu dhiirri tokko jedheen arabni arabaayyuu miire guys. Abashama biratti masjiida dubartii yoo seente naurii guddaadha.
ammallee deebi'ee wanjala guddaadhallee maal goota masjiida dubartiiti. Dubartiin maal gooti masjiida dhiiraati. Yoo waan biraa yoo dhiira barbaadu hin ta'in inni akkasuma mushurraa barbaaduun dhaqee mushurrittiidha kan jedhamu. Mushurrittii barbaaduun dhaqee mushurrittii yoo barbaaduun dhaquyyuu tasa ta'een qabamee beeku dhugaa rabbi. Gaafa agartee akkam goota jaanii gaafatanii jennaaniin yoo kanatti bareedde arge isima dugda duuba isheetiin hordofee mana isheen seentu ilaalee haadha koo itti ergadhe akka haati koo naa kadhattu barbaada jedhe. Yeroo baay'ee uummata Arabaa kan jaartii kadhatuuf abbaa miti. Dubartitu namaa barbaada jechuudha waruusa. Dubartiin namaa barbaada waan ta'eef iyyuu akkas jedhee ni hidhame. Kanaafiyyuu gaa'is yeroo salaattan of eeggannoo godhaa. Bukkee keessan ilaalaa, bitaa keessan mirga keessan maaltu akka jiru ilaalaa, salaama walirra qara'aa, sagalee san adda baasaa. Garuu rakkoodha sagalee yoo gornonni amma kan kootillee sagaleen furdoodha namni na shakkuu danda'a jedheetan yaada. Sagalee kootiinillee namni na shakkuu danda'a anallee osoo fuula kaajjabadhu taate hin shakkamuume sagaleen koo furdoo akka dhiiraati gatii taateef iyyuu anummaa nuna sodaachise. Gaa'is akkasi inni kan biraan mootiyyuu akbaara haarawaa gaa'is dhugaa dubartittiin Suuriyaa jechuudha. Torbee tokko dur viidiyoo hojjechuun natti hin tolle garuu dhiirsi ishee niitii lammaffaa hin fuudhaa jedheeni jennaaniin ani dhugaa ta'ee ta'uu baate aan hin beekan. Akbaara Aljaziiraa irratti argee akbaara Aljaziiraa yeroon ilaalu dhagaheen ture. Niitii lammaffaa irratti fuudha inni jedheeni jennaaniin qaltee kataattaftee bakka 31 lama jettee bakka 30 kataattaftee firiijii keessa gootee. Inni amantammoo akkam dhugaa ani nallee amansiisullee ajjeesuu dandeessi rakkoon qabu maallee yoo inni akka sedheetiin hin jedhee ajjeesuu dandeessi. Garuu kataattaftee bakka 30 ciccirtee firiijii keessa keette ka jedhamu kana ananan amansiisu. Isin hangam amantan yoo isin amansiisa ta'e yaa injira jettanii kan yaaddan yoo ta'e komentii irratti barreessuu hin dandeessan. Bara kana yaa rabbii dubartiin illee cakkaanyii taate 2026 kun yookiin akka Itoophiyaatti 2018 kun makaraa dhiiraa bichaa ta'e. Kana dura ammoo waggaa lamaanarraa waggaa tokkonarraa makaraa dubartii ture. Amma makaraa dhiiraa ta'e. Kaan kataattafaniitiin firiijii keessa kaa'an. Kaan gaazii itti naqan, kaan zayitii itti naqan dhugaa rabbiyan nama raranii dhiironni jechuudha. Wallaahi lazii gaayis dhugumatti shamarran jechuudha. Yoo dhiirsa keetiin walii galuu didde yookiin abbaa manaa keetiin walii galuu diddeetiin hin jette karaa sirriitiin hiiki rakkoon qabu namni duruma abbootii keenyarraa bara duraanii akaakayyoota keenyarraa illee namni yoo walii hin galin wal hiika rakkoon qabu. Karaa sirriitiin, karaa salaamiitiin gargar deemaa malee mii maal goota abbaa mana keetii goddaatee maal goota abbaa mana keetii kataattaftee kan kaleessa wajjin dabarsite san dagattee abbaa ijoollee keetii kataattaftee yookiin immoo iyyuu zayitii yookiin gaazii itti naqxee laayitarii itti caartee waan baay'ee siqaayii hammana akka agarsiistu eega waliin gallee agarteetiin hin jette addan deemuudha gargar deemuudha. Har'a isa akkasi kataattafte boru ijoolleen isaa sun ishiin dhiistu be kammaan isheen ofii isheetii dhalte abbaa keenya jetti. Ijoolleen mucaan tokko gidduu rakkata haadha isaallee ni jaalata. Abbaa isaallee hin jaallatu. Yoo haati isaa abbaa isaa miitiin arguun fedhu hin jaallatu. Yoo abbaan isaallee akkasuma haadha isaa kan miidhu ta'e arguun jaallatu. Kana waan ta'eef iyyuu ati maatii keetiin abbaa mana keetiitiin waliin galtu ta'e taanaan gargar deemuudha. Karaa sirriitiin wal amansiisanii waan qabdu adda fudhatte minimum hayyuu sii kennuu baatu sumuun iyyuu sii kennuu baatu iyyuu ka walitti fide ganzabaa miti jaalala waan ta'eef iyyuu eega jaalalli dhumate addaan deemuudha. Jaalalli hin dhumata. Jaalalli bishaan akka bishaaniiti. Laal akka burqaati. Burqaan hin dhumatan beektu miti. Maddiin burqaa hin dhumatallee jechuudha. Jaalala jechuun madda yookiin burqaa jechuudha. Akkuma burquun ni dhumatallee. Dhumatee beekte taanaan deemi. Maal gootaa teetta? Maal gootaa ta'a akkarta? Maal eeguuf teetta? Hamma inni si ajjeesu yookiin hamma ati ofii ajjeestu bira teessaa? Guys, ani hin beekan. Dhugaa yeroo baay'ee Aljaziiraa waan dhugaa dubbatallee kataattaftee ani akkamitti namni nama kataattafa hin beeku. Uzu billahi min shaytaan rajim astaghfirullah laazim waan tokko hin dhageenya malee kan hin argin baay'ee jira waan ta'eef iyyuu baay'ee si jibbisiisa. Macheen waan akkanaa dalaguun gaarii miti. Jireenya isaa balleessu yookiin jireenya isii balleessu du'ee ka'ee iyyuu kan mana keessa jiraattu hoo kataattaftee firiijii keessa keettee kaatee mana keessa jiraatti.
namni deemee harka isaa mootummaa kennata, deemee harka isaa poolisii kennata, mana keessa khazanaa itti raftu algaa isaa irra deebitee zinnitti jette inumaa yeroo ammaa kana qorrallee waan ta'eef iyyuu sanaa jettee bal'ifattee rafti isa firiijii keessa akka taattaftee keessee. La hawla wala quwwata illa billah. Please waan akkana kana hin godhina. Yoo sii ta'uu baate dhiisiitii biraa deemi. Gaafa rakkattan kunoo aruusa barbaaduuf deemna jettanii niitii barbaaduu deemna jettanii masjiida dubartiiti kan isin seentan jaartii barbaadu kana gaafa jedhu dhiirri hundi kana jechuu miti. Kanummaan barbaaddu amma akkanatti muddamee barbaadee cinqamee barbaadee kun boruma xallaqaa bar boruma hiika. Hiikeeyyuu badhe gataa yookiin kataattafee achi gataa achi facaasaa yoo akka waan qoshashaa ta'e tokko achi badhejjisitu jira miti akkas godhaa jiru. Guys bara kana yaa rabbi keeri makeenuu sajjali rabbi keeri nu sajjalu malee nuun taane wallahi du'aayi godhaame amanti makeessaniin kadhadhaame keeris nu haa sajjalu hin dinqisiisa dhugaa makaraan dhiirotaaf dubartii irratti illee baay'ate kana jechuun hamma nu rakkoo dalagnu hamma nu maasita dalagnu jabeenya kan kana nu taasisaaru jechuudha. Namni karaa keerii irratti hin deemu, namni karaa sirrii irratti hin deemu, waan baay'ee camaallaqna, waan baay'ee firaafira gidduu gallee, dhiigaaf dhiiga gidduu gallee addaan diiguuf yaanna, keerii namaa hin yaannu, hamtuu namaa malee kana barka rakkoo nuuf fidaaru gaa'is. Namni tokko keerii yoo yaadeetiin hin jedhe keerii isaa dhufa. Waan tokko ati qamadii facaastee garbuun haammattu, garbuu facaastee xeefiin haammattu, waan ofii jiksite haammattu. Bara durii akiran namaa deebi'a jedhan. Amma mootiyyuu waanuma amma gajjisite sima mata makeetiin deebi'a. Ilmeen namaa deebi'a jedhan maaliin namaa deebi'a jedhan. Kana gaafa jedhu amma ka ishiin akkasi kataattafteetiin firiijii keessa keette maal akka jedhan beektu dhugaa rabbi haadha isaa gaqqabee niitii isaa tana ol qabaa ture jedhan namichoo nama kataattafame firiijii keessa gale kun jechuudha. Waan niitiin isaa jette kun aamiin gooftittiiti aamiin wanni ati jette waan waaqni jedhe wanni ati jette waan rabbi jedhe gadda akka alaabaatti sii mirmirsa. Haati isaa bira beelayaa turte. Haati isaa bira rakkataa turte. Yoo isiin kenni jette malee hin kennu. Yoo isiin kana godhi jette malee hin godhu. Mootittiiti jedhee ofii garadii ta'ee isiif ajajamaa ture. Gaafa kaaniin mootiyyuu akkana isa goote jechuudha. Nama akkamitti waan akkana akkasirra dalagu beekta? Gaafa si dhabe ufin ajjeesa. Gaafa si dhabe hin du'a. Jiraachuu hin danda'u namni siin jedhe si ajjeesa akka si ajjeesu beeku. Isuma kan si ajjeesu nama kan biraa alagaan kan biraa waraabessi kan biraa diinni bakka biraati sittiin dhufu namumaa si jaalatu si ajjeesa gaafa si dhabe nan du'a yoo si dhabe addunyaan kun naaf dukkana ati kan koo qofa akkasii yoo qofa kan siin jedhe ati yoo salaamallee gaafatteetiin hin jette nama biroo dubartii biroo nagaallee gaafatte nagaa best friend kee ta'uu dandeessa nagaa gaafatte salaama irra qaraateetiin maaf irra qaraate ka dhiirallee yoo salaama inni irra qaree isiillee maaf irra qaraate. Kana kunoo wanni uummata akkana tabalaashessi fixee nyaati alanshee wal ajjeesisiisee maal godhe maal akka ta'e beektan qinaati. Maanfasii qinaati jedhamu keessa garagalee akkatti isin argu fa'a. Aboo kana tooyi badha amantii keessan deebi'a bakka tawakkaltu jedha mindinnaa'u dhiirsi kee waan addaa wayii ta'eera wanni ati birqiisa gootu nama nyaatee dhugeetiin ishiin matsadaa jabeetii deemee tatsadaada'u dammoo birqii gootee akkas gootee saqqalteetiin hin birqii gochuun oolin. Inni yoo deeme ka biraatti dhufe intalli yoo deemte intala biraatti dhufa dhiirri yoo deeme dhiira biraatti dhufe dammoo ilma namaa kana baay'ee wardi birqii hin jirre inquu hin jirre daa'imandii gochuuf yaalina ilma namaa maaliif nyaata dhugan tatsadaaddaa bakka allaqa wanti addaa tokko hin jiru. Wanni ati birqii gootu mootiyyuu amantii kee irratti osoo birqii taate osoo amantii kee birqii goote wuddii goote taaboruu taakiraa ati kan amantii makamee hordofiyyuu kan itti dha'ichuusa malee ilma namaa ka ija bishaaniitiif jette kan akka si'iitiin nyaatu kan akka si'iitti dhugu kan akka si'iitti tatsadaadhu kan akka si'ii wasakni irraa ba'u qoshaashaan irraa ba'u kanaan jettee lubbuu namaa balleessu mindinoo birqina hundi waan hin jirre goote ani singilii ta'uun kiyya na fayyade wallahi laazima osoo tidaari mallee qabaadhe hammana hunda birqiisan godhu dhiira birqiin godhu dhiirsa birqiin godhu maalidha baqa fuxuriidha uumama kun uumaa miti wanni ati wirdii gochuu qabdu wanti ati wirdii gochuu qabdu kan si uume malee fuxurii uumam nama ija bishaanii nama yoo lafa dha'e gaggabu ka lubbuun keessaa baatu ka si uume waahidul ahadiin gabbaruudha sodaatuudha malee nama ija bishaanii in sodaadhullee in qanna'ullee maal isa qannaan dammo
wanti itti qannamee maali? Yoo deemeyyuu haa deemu yoo rabbii sodaachuu baateef seeneetuma deebi'a malee eessa dhaqa? Bakki inni dhaqu tokko hin jiru. Bakki inni dhaqu tokko hin jiru. Kanaaf baay'ee birqii gootanii akka waan jaarsi keessan lafarra hin jirre yookiin jaartiin keessan lafarra hin jirre waliin takataattafinaa. Zayitii walitti naquuf hin deemna. Gaazii waliin naqxanii laayitarii walitti caaruuf hin deemna. Waan birqii miti. Dhiirsi kee yoo fuudhuu barbaade haa fuudhuu yumeeniitii lammaffaayyuu maaltu badamee maaltu sirraa qannasa? Wanni sirraa goddolu maaltu jira? Yoo hin fuudha hin fuune iyyuu bar hin fuudha jedhee amansiisaara naasofsiisaara. Jechi kilmaan haganaa waan irraa baateef kataattaftee firiijin naqxe jechuudha. Qinaatiin amma nagahu maali gaayis? A'udhu billahi minash shaytaani rajiim. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yaa rabbii kee waan akkanaa kanarraa na eegi. Yaa rabbi na sattare. Yaa saatir na sattare. Awoo saatir isin haa sattaru. Keessumaayyuu qimamoonni waan akkanaan baratina. Isin hin fayyadu bakka. Isin nama tigistii qabu, nama obsa qabu waan ta'eef waan hundumaayyuu obsaan dabarsa. Rabbiin gubbaa irraa isin haa kennu nama isinii ta'u. Nama garanaa garasi walaawwalam. Nama akka qixxaa eelee irraa hin qayyara. Nama akka feestaalii dolchee hin haphan. Kan akkasii isinirraa haa qabu. Xankaarraa isiniif haa kennu. Kan aduus danda'u, kan roobas danda'u, kan adagaas danda'u, kan aariis danda'u. Waanuma hundumaayyuu hundumaa kan danda'u isiniif haa kennu gaayis. Malee akkatti wal takataattafuun kun gaarii miti. Piliis baakkaachuu waan akkanaan godhina. Waliif yaada. Ati obboleessa hin qabdu waan akkasii gaafa hojjettu. Ati obboleettii hin qabdu. Akkami harka maaltu si kataattafame ilma namaa kaname hoolaan taane re'een taane lukkuun taane harka maaliitu albeesi fuudheetiin irra si goosisa rabbuma si uume ilaali. La hawla wala quwwata illa billah. Gaafa isa akkas gochuuf deemtu gaafa isii akkas gochuuf deemtu obboleettii kee yaadattu gaafa isii akkas gochuu deemtu yoo isa akkas gochuuf deemtu obboleessa kee yaadattu abbaan qabdu haadhan qabdu namarraan baane mukarraa baate mukniyyuu haafa qaba bara. Kana waan ta'eef guys waan hin taane hin hojjatina. Ay xaqmaachuu isin hin fayyadu. Namaaf hin xiqqaat, Rabbi biratti hin xiqqaat, harka kee jiru addunyaa irratti hin xureessit, borullee Rabbi biratti illee taqabbaayinnatiin ati qabdu tokko hin jiru. Najisoofte jechaadha. Yoo lubbuu namaa balleessite najisa taateerta. Kana waan ta'eef waan akkanaa kana dhiisaa please waakkaachuu waan akkanaan hojjatina. Inni kan biraa mootuyyuu namoonni jaara madaanaati waan hin taane dalagdan akka arabticha isiniin jedhee dargaggeessa arabaa kana garuu wanni akkasii biyya keenya keessa hin jiru. Shamarran keenya bashiidha karaan guutuun bilookaan guutuun mangadiin guutuun dubartii waan ta'eef wanni akkas jedhu tokko hin jiru. Meekaappii illee humnaa waliin fayyadamtu shamarran keenya waan ta'eef iyyuu yaa'u kan inni barbaadee waffaquu danda'a Rabbiyoo kan barbaadu taate inni dhuguman qabu laal ka funyaan qal'isu jira ka hidhii xiqqeessu jira. Ka ija guddisu jira maalaa godhu reemeen akkuma haa maratu. Dhugaa namichoonni jaartii barbaadu masjiida seene inni qaaba godhatee masjiida seene dhugaa qaba. Wallahi funyaanuma kee goraadaa kana ka wali as qal'isu jira banii aada. Hidhii namaa kana ka furdisu jira ka qal'isu jira. Bar meekaappiin gaayis nan amantanii meekaappii gocha akkanaa dalagu jira bar. Inni akkan godhee adda haa baasure. Ani dhugaa isaati jedhaachu. Wallahi badii qabaayyuun jedha. Inuma yaaddee gubateetumaan masjiida dubartii seene malee jaalatee miti. Ya Rabbi wanjala kan taane Rabbi nurraa qabu guys wanjala yoo dalagdeetiin hin jette qaanuunni arabaa ammoo kabbaadiidha. Dhugaa amma biyya keenyatti waasiin bahuu dandeessa waa wayii yoo balleessiteetiin hin jette waa'ee seeraa baay'eellee wanni an beeku hin jiru waasiin bahuu dandeessa. Amma asitti wanni waasii jedhamu hin jiru. Akka lubbuu namaa balleesseetti laallama namni masjiida dubartii seene jechuudha. Kanaafiyyuu Rabbi si haa sattaru. Hulettanya namoota waan akkasii yaadaniif fakkeenya gaarii taateerta. Seetochi meekaappii baay'istanii hin dibatina. Hiree yoo hin barbaadan taate meekaappii baay'istanii hin dibatina. Kana dura waan ta'e wayii isinitti haa himu. Wallaahi laazim dhuguma isiniin jedha. Waggaa afuraffaadhaati natti fakkaate. Waggaa afuraffaadhaati. Mucayyoon maal bareeddii miti? Maal abbaa ishii akkasiin itti bareedu. Akkam akka abbaa ishiitti akkasiin bareedu. Kaza mucichi du'ee yaa Rabbi jedhan nama kaaniin naa gaafadha nama kaaniin naa gaafadha tuni ni jima koo taate haadha ijoollee kootii taate ni fuudha jedhee maqaa. Alamiin hundi dhagee namni hundi dhagee gorabeetiin hundi dhagee gaafa kaanii gaafa dhuftu wal baratanii silki quxurii wal taqayaayaranii meekaappatti kee
Akka barbaachisu san dibattee dhufte akkasumatti bareeddi ka addunyaa kana wallaalee gammachuurra. Yoo bari'eetiniin fuula isii dhiqattu rifatee gaggabee achi hafee indegana haakimii fidan. Gaayis waan sobaatii miti wanni kun waan ija kootiin argi. Maqaa ishii kaasuun barbaadu. Viidiyoo koo yoo ilaalteetti ubbeeti ishiin waan ta'eef iyyuu ka zamana yaalaa hin geessanii mucicha akkuma qalbii kana ta'ee jechuudha. Laal yoo ishii fillafiitii isii ittiyyuu dibanii yoo fillafiitii isaa fidaniitiin jedhan bakka harroo qomsa akkas bakka daa'imman doobbiin sodaachisan ibiddaan sodaachisan hin argitan miti akkas goggodhaan bakka laal akkana godha yoo ijuma isiitiyyuu argu jechuudha. Kazaa mucayyoo sun achi hin deemte safarii sanii iddoo qayyarattee hin jiraatte waan akkasiitu jira. Dinigaaxeen namni du'u jira. Guys, meekaappii humnaa ol dibattanii bareedduu fakkeessitanii dhiira shawwaddanii gaafa fuula kee qulqulluu argeetiin hin jedhu akka dinigaaxeen hin duune ilmi nama. Yoo inni kawaa ta'u taate itti gaafatamansi. Sigale miti kana waan ta'eef iyyuu meekaappiin nama hin shawwadinaa. Uddoochee waan akkasiin dalagina nagaatti oola saatiin faxuuraa gaheera natti fakkaate. Nagaatti oolaa fayyaa ta'aa baay'ee isin jaalladha bakka jirtaniin nageenyi keessan isiniif haa baay'atu. Okay.